السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشماهر دكتور كينيا أكم جرتو بكجرت نتنا كيني إسني ولين هاتو كوبي سجنتا كينيا هراتين كمبيوتر إرتي أكمتي دوكمنتي كيني برينت غيتشورن ديني إسجن وليلا لا هجت عمره كوبي كينيا تي turti gari computer ken yiratti file okin waraqara print goni basuraf wantota barbaachisota anu tu printing godin dura wantota hojjennu tujra sirritin hordofa isinin jena kesuma yu wari computer tiro bay inan fayedemten birole bakka copy printer bakka jirutti wari fayedemten sirritin hordofa isinin jena akasumi stepin inni jalqabada jalqabe erga dokumenti kesen print godatan qopee fastani boode office batani kana ratratani yero to kuchqastu kun office batan jedama erga asirati chqastani boode tartiba kana ragadi demun print kanjir nijra yokin mo kara gababatin control plus p kanjir keyboard ke senra yotuqtan print page sini basu danda ordofto tekeni dursa uto printing godin e gennunu tigechu qam dursa nijra waraqarra welakara tichti hakanafnef yo ka gartokere tichti hakanafnef wantoota dursa gochuu qabnutu jira waan ta'eef sunis barreeffamni keenya sirriitti waraqaa irra taa'uu isaatii fi taa'uu dhiisuusaa print goonee miti kan baasnu jechuudha. Otoo hin baasin print preview kan jedhamu ni jira. Asuma irratti print preview kan jedhu irratti yeroo kiliik gootan fuula waraqaa keessanii dhaawutu print ta'een bahin kompiitara irratti isinitti agarsiisa. Print preview yeroo jettan dookumentiin keessan yeroo waraqaa irratti bahu haala kanaan isinii ba'aa jedhaara. Walakkaatti isin cinnee gubbaa irratti sinamnee jalatti isin cinnee jechuudha. Haala kanaan guutuu ta'eetu isin agarsiisaa jechuudha. Kanaaf dursa asirratti ilaaltanii sirreessuu qabdu. Yoo rakkoo qabaate asumarraa close print preview jettaniiti duuba deebitanii dookumentii keessan sirreessuu dandeessuudha. Amma itti deebinee kan kun sirriidha waan ta'eef print kan jedhu kanarrattan yeroo tokko nan tuqa. Yeroon tuqa jedhu fuulli piriintaraadha yookiin immoo peejiin irraa ajajuu danda'u haala kanaan naaf ba'a. Asirratti wantoota nuti dagachuu hin qabne tokkotu jira. Piriintar neemii yookaan immoo maqaa piriintara keenyaa dagachuu dhaan qabnu. Piriintarri akkuma beekamu gosa hedduu jira. HP ni jira. Hewlett Packard ni jira. Akkasuma immoo piriintara gosa hedduuti 25 kan jedhus ni jira. Achirraa maqaa piriintara keenyaa sanaan dursinee ilaaluu dhaqabna as keessa jiraachuuf dhiisuusaadha. Fakkeenyaaf piriintara keenya Microsoft Print 2 PDF yoo ta'e isa kana irratti cuqaasuu dhaqabnaa jiru. Haala kanaan erga irratti cuqaasnee select godheetu filataa jiru. Asirratti eegantanaa piriintara kan keenya kompiitara keenya irratti karaa USB-tiin irratti sakka'uu dhaqabnaa jiru. Piriintara keebilii mataasaa danda'e qaba waan ta'eef keebilii sana fiddanii kompiitara keenya irratti sakkaatu. Eeganaa wantoota asirraa irraanfachuu hin qabne hedduutu jira. Fakkeenyaaf kompiitara daataan keessan kompiitara irratti barreeffamee jiru daataa baay'ee yoo ta'e isin immoo kan baasuu barbaadan peejii tokko qofa yoo ta'e bakka peejii sanaa irratti dhaxxaniitu kiliikii erga gootanii asirra dhuftaniitu karanti peejii jettu yookaan immoo peejii isa irra jiru jettanii ajajuu qabdu jechuudha. Yoo peejii tokko tokko ta'e yookiin fuula tokko tokkoon baasuu barbaadu yoo ta'e sana booddee okey jettu. Filannoon kan biraa immoo peejii reenjii keessatti ol kan jedhu ni jira. Ol jechuun peejiin waraqaa isin barreessitan kompiitara irratti peejii 20 yoo ta'e, peejii 5 yoo ta'e, peejii 6 yoo ta'e ol jettanii yoo okey jettan hunda isaatuu tuunimsin yeroo tokkicha utuu walirraan kutin piriinti godhee baasaa jechuudha. Inni lammataasa kanaa inni sadaffaan peejii jedha. Fakkeenyaaf kompiitarri kan keenya daataan irratti barreeffamee jiru kan nuti baafachuu barbaanne peejii baay'eedha yoo ta'e nuti immoo peejii muraasa qofa keessaa barbaanna yoo ta'e fakkeenyaaf peejii 2, peejii 6, peejii 7 barbaanna yoo ta'e peejii isa jedhu irratti as dhufne peejii 2 barreessine peejii 2ffaa ajajna. Asirraa peejii 5 ajajna. Akkasitti peejii 9 ajajna. Peejiiwwan baay'een yoo jiraatan haala kanaan yoo kan ajajnu yoo ta'e waraqaawwan barreeffamee jiru keessaa yookaan faayila barreeffamee jiru keessaa fuula 2ffaa irra isa jiru, fuula 5ffaa irra isa jiru, fuula 9ffaa irra isa jiru qofa ajajnee jirraa jechuudha. Sana booddee okey yeroo jennu fuullawwan kana qofatu piriint ta'ee ba'aa jechuudha. Garaagarummaan jara kana sadanii kana fakkaatu jechuudha. Inni itti aanu immoo koppiis jedha. Number of koppiis baay'ina koppii gochuu dandeenya. Asirratti tokko jedhee jira. Fakkeenyaaf 2 barbaanna yoo ta'e asirratti yeroo tuqnu sixxiyya olii kanarratti yeroo tuqnu 2 ta'aa deemaa jechuudha.
akkasumas sadii gochuu barbaanne illee sadii ta'aa deemaa jechuudha. Afur gochuu barbaanne afur ta'aa deemaa jechuudha. Haala kanaan piriinta keenya yeroo barreessinee xumurree kaan akkaataa kanaan ajajuu danda'uudha qabnaa jechuudha. Erga xumurree booddee haala kanatti sirreeffannee number of copies as barreessinee erga kaanee xumura irratti maal goonaa okey jennaa jechuudha. Haala kanaan maal gochuu danda'aa? Kompiitarri kan keenya daataa kana piriint godhee nuuf baasaa jechuudha. Haala kanaan kompiitara keessan irratti waraqaadhaan daataawwan barreessitan piriint guutanii baasuu dandeessu. Kanaaf baay'ee salphaadha waan ta'eef hordoftoota keenya toora yuutuubii keenyaa kompiitara afaan oromootiin baradhaa isiniin jenna. Chaanala keenya sabiskiraayib, laayik, sheer godhaa isiniin jenna. Haga qophii itti aanutti turtii gaarii.